Mata dure hin qabu asoosama nama kofalchiisu Oroliyaanaa Daaniyeliin barreeffame. Ashamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif yaa'a jecha guyyaa har'aa asoosamaa isin kofalchiisuu yookiin gammachiisuu danda'u mata dureensaa mata duree hin qabu jedhu Oroliyaanaa Daaniyeliitiin barreeffamee isiniif qabaddeen dhiyaadheera. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin asoosamaa xalayaa jaalalaa fi seenaawwan jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu dandeessu isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya ta'aa jecha kabajamtoota jaalatamtoonni qophii Oromiyaa 24 laayikii fi sheer gochuun nu deeggaruu keessan hin dagatiina. Kallachumaan gara asoosamitti. Jaalalaan bunaaf qaburraa kan ka'e sagaleen bilbila kiyyaa yookiin riingingtoonii ye'ikoonoomii waaltaa bunnaa sirba isa jedhudha. Waamichi bilbila kiyyaa kun waan lamaaf na tajaajila. Inni tokkoffaan bilbilli kiyyaa akka waamuuf yeroo ta'u, inni lammaffaa immoo namni si'anaa buna waan waliin waamneef waamicha bilbila kiyyaan yaadannoo gochuuf jedheen. Garuu namni si'anaa maaliif buna waliin waamu yeroon waan hin jirreefi akkas naan jettanii akka nan kofalchiisne. Akka bara kana yeroon namarraa hafee hin beeku. Dhugaatii bunaa dhiifnee waan biraa wal waamna yoo jenne gaarii natti fakkaata. Biiraa fi waan biiraa fakkaatan dhuguuf jechuu koodha. Isaan kana waliin dhuguuf kan yeroo hin dhabne isa kana dhuguuf akkamitti yeroo qabaanna? Mee yaa ta'ume. Garuu namni kan inni buna wal waamuu dhiise erga ECX'n dhufeetii jedhu. Maaliif jennaan gatiin bunaa waan dabaleef namni dhuguu dhiise buna gurguraa jira jedhu warri biiraadhaan machaa'an. An immoo yeroo waan kanan dhagahu adaraa seeraa jedhaanii nan ture. Bunni qonnaan bulaa biratti yoomuu taanaan dabalee hin beeku. Mee amma gatii bunaa odeessuuf waa'ee potolikaa hanga kana odeessuun maal barbaachisa? Anillee kan hin jechuu barbaade buna wal waamaa anaanis na waamaa jechuumaaf malee waan biraaf miti. Osoo dubbannu faaruu bunaa ye'ikoonoomii waaltaa bunnaa kan jedhu kana ijoolleen biyya keenyaa akkas jettee faarti. Ye'ikoonoomii waaltaa bunnaa qishirii gurgurree qolaa dhugnaa birdi libsiin qaamnu qullaa bullaa jechuun ho'isanii sirbu. Amma yeroo waan kana ilaalu bunni jireenya uummataa oomishuu caalaa warra karaa qaxxaamuraa daldalu akka fayyadu ibsuuf akka ta'e hubadde. Buna jennaan maalan yaadadhe seetan buna ollaa keenyaa intalli haadha xeenfee danfistu isatu sammuu koo keessatti dhaga'ame. Ani maamila isheeti. Afaan isheen haasoftu hin dhaga'u. Garuu kan warra afaan isaaniin beekuu dhiiseen ishee biraa dhuga. Maaliif yoo jettani gowwummaadha. Yeroo baay'ee kan keenya nutti ajjeese kan ormaa nutti urgeessa. Waan kanarraa hinuma hiikkanna jedheen abdadha. Xeenfeen baay'ee bareedduudha. Xinnoo ishee funyaan ishee tuqaawwan qabu malee dhuguma hin bareeddi. Rifeensa isheetu ajajaan walitti qabama malee yeroo hundaa ishee biraan dhuga. Bunni ishee qallina isaarraa kan ka'e waan bishaan halluu gurraacha dibde fakkaata. Yoon jedhe malee buna akkas qallatu arguun gonkumaa nama namansiisu. Yeroo jalqabaaf nama bishaan halluu gurraacha dibee buna jedhee gurguratu xeenfeen arge. Buna immoo ni tumti jechuunis nama rakkisa. Haaduudhaan waanuma murtee lafa keessunatti fakkaata. Akka shiroo bartuun hojjettee gurrataa waan ta'eef akka guushii haraqee tuttufaan dhuga. Maal goona reegaa danda'uudha. Xeenfeedhaaf bunni ye'ikoonoomii waaltaadha. Sababiinsaa buna qishiraa qonnaan bulaan qolasaa dhugee qarshii rakkasaan gurguru. Kana isheen immoo qola gootee nutti qarshii guddaan wanta gurgurtuuf kanaaf isheen ye'ikoonoomii waaltaa jettee asirbitu. Kan Finfinnee ammoo ajaa'iba. Finfinnee jennaanis waan yaadadhe. Amma namni baadiyyaa magaalaa Finfinnee jiraachuu akka waan dinqiitti ilaala miti. Dur ijoollee taane gaafa namni Finfinnee dhufee galu booleetti baanee eegna turre. Jechuun buufata konkolaataa magaalaa keenyaa keessa jiru jechuudha. Gurbaan Finfinneedhaa gale suni egaa torban tokko manaa gadi hin ba'u. Mana taa'ees akkamiin waan arge itti daddabalee akka nutti himu erga sobasaa sirriitti qindeeffatee booda gadi nutti ba'ee soba isaatiin nu uluu jalqaba. Nutis soba isaa ulanne budaa hawwii Finfinnee dhaquun nu nyaate ofirraa ayyisiifna. Dhugaa shoollibaa bara ammaarraallee soba isa durii wayya. Namni Finfinnee deemee dhufe kutaa kutaan qoodee waa'ee Finfinnee soba nuu dhiyeessa. Haasaan isaa hundi akka jirutti waa'ee Finfinneedha. Osoo kubbaa taphannu yoo goolii galchellee akka ijoollee Finfinneetti dhiiteen galche jedhee nutti of dhiiba. Homaa dubbachuunis hin jiru. Garuu boodarraa gaafan Finfinnee ilaaluuf anis akkuma namoota biroo carraa argadhu torban tokko caalaa keessa turuu hin
dandeenye warra fira keenyaa jalaa badeen biyyatti deebi'ee gale anis waanin bare hangi duraan dhufee finfinne laalee deebi'e kanna sobaa ture finfinne tufaa muunaa sooraa loomee fi guraaraa lataamoo finfinne isheedhuma kana ishee lakkooftuu yeroo ishee hanga sa'aatii 11 qofaatti lakkaa'udha jedheenis of hin gaafadhe nan raajeffadhes yeroo ishee 11 irra dabartee lakkooftu ijoollee ishee sin jaallatte ilmaan tufaa ofirraa dhiibdee mormor gamaa ofitti yaaste isaaniin uroofsiti finfinneen rakkiftuu fi magaalaa rakkattuudha keessumaayyuu rakkoo mana jireenyaa akkanumallee mana fincaanii ajaa'iba dhugaa dubbachuuf mana fincaanii finfinnee nama dhaqu osoo argitanii fuulaa fi waa hallee saaxaxee waan dhaquuf mana fincaanii osoo hin taane maarsiirra waan ba'aa jiru fakkaata keessaayyuu ergan finfinnee galee manni ani kireeffadhe manni fincaanii isaa balbala hin qabu kanaafuu akka namni jiruu fi hin jirre hubachuuf osoo qufaan nurra hin jiraatiin qufa oon dirqama baay'ina qufaa sobaarraa kan ka'e namni utaalloo hin qabne utaalloo fudhatee ba'a warri finfinnee gara oromiyaatti achi bahaniiti kan isaan sirriitti mana fincaanii fayyadaman garuu amma egaa finfinneen maqaan qofa osoo hin taane gochaanis kan oromooti jechaa jirra malee kan biroon ammoo balfa warra addis abaqqaa namni kana booda keessummeessu hin jiru jennaan magaalattiin ajooftee bulchitoota afrikaa foolii isheen simachuu eegalte shamarran ammoo hagam akka mana fincaaniin miidhamoo akka ta'an yaadaame warri dhiiraallee fincaan bilutuuzii fayyadamuun balbala irra dhaabbatanii erguu waan danda'aniif hagas mararra rakkatani dhiira ta'uu kootti wanti na gammachiisu keessaanni tokko fincaan balbala irra dhaabbadheen fincaa'uu kiyya ture shamarran garuu garaa nama nyaatu girls it stomach finfinnetti waan hundayyuu hiriiraan argatu bilisummaarraan kan hafe jechuudha gara deemaan waan hundumaatti hiriira taaksiif sukkaaraaf zayitaaf kan sukkaaraa moo xiqqooshee warra kaanirra fooyya'aadha namni hiriira kana arge uummanni finfinnee erga bara 1997tti hiriira mormii waan dhiiseef araada hiriira mormii kan taaksiif zayitaa gonkumaa kan dhiisu natti hin fakkaatu oduu waliin qabanneen ammoo gaaf tokko waajjiraa dadhabeen bututaan koo soogalaa jiru karaatti sirba misoomaa tokko hin dhaga'e battala sana mar'ummaanii fi garaa kiyya qabadheen kolfaa ture si'ana waan kolfanis waan bu'anis namaan galu garaan silaa tiivii keessa malee uummata keessa waan jiruun se'u kan qabe qabatee fincaa'aa jedhan silaa dhaloonni si'ana fincaa'uu malee oomishuun sodaata jedhanii nu hamatu hanga nu hamatanii garuu nu hammatanii akka fincoofnuuf oomishnu ilaaluun gaarii ture fincaa'aarraa gara misoomaatti yeroo deebinu kolfa koo ukkaamseen sirbichan dhaggeeffadhe burtukkee timaatimii koo kokkolfaa qarriirra koottuu natti hin aariinii too jedha ture sirbichi sirbi kun ergaansa jaalala caalaa qonnaan bulaa gatiin xaa'otti cime miira hojiisaa yoo kakaasuu baatullee dhiirummaasaa itti kakaasuu danda'a jedhee yaade ani gatii xaa'o waan hin beekneef koobilistoonii irra deemaan oolu qotachuuf kajeeleenis hin ture yeroon sun xinnaa'u dhagaa waliin waan walqabatuuf gadi jedhee dhagaa kaasuuf hin dhiise kan eeyyamamu gadi jedhanii dhagaa kaasuu osoo hin taane dhagaa dabarsuu qofa waan ta'eef akkuma baraaf murxuxxee gaduma jedhanii paas godhan sanatti dugdaafuu murxuxxees dhagaas dabarsinee hin dandeenya ree jarana waayid piipil waayeen dugdaa geerarsa durii tokko na yaadache shaggar hin dhaqu humnaafuu hundaaf hin gugguufu dugdaafuu jedha ture geeraraan durii geeraraa duriif ammaa dugdisaa dhumaadha geeraraan durii lafa qonnaa qotuun yeroo dugdisaa dhumu geeraraan amma ammoo boollan duunne qotuutti dugdi isaa dhuma geeraraan durii ofiisaaf of jajee geerara inni ammaa garuu kan biraa jajee geerara safuudha safuun cabee dabee kolfan qabu mana hidhaatti galle jedhe gurbaan haadha reebee hidhame sunii jedhani silaa tokko tokko dogongorasaa gootummaa gochuu barbaada gara sirbichaatti yeroon deebi'u sirba kana barbaacha mana galeen laaptooppii kiyyarraa ilaaluuf yeroon jedhu ibsaan hin jiru silaa ibsaan biyya keenyaa baduudhaan beekama warri humna ibsaas akkuma gurbaan ta'e jedhe ibsaa dhaamsuun miindaan kaffalamaaf kallattii yaadi kiyya shamarran an osoon bishooftuu dhaqu gidduu taa'e tokko bira na dhaqe innis akkasi konkolaataa haayiruu fi dugda duuba shamarran ta'an gidduu ruuqameen ture asiif achiin nadhiibuu isaaniirraa kan ka'e nama roksadeen fakkaadha ture yeroo namni ameebaa ta'us gaafa sanan ofirratti arge ho'ina qaamaa walitti rigannaa gidduu keenyaan ba'uun moobaayiliin kiyya baatirii fixee ture fuul jechuuf waa xiqqootu saafe moobaayiliin humna addaa shamarran gidduu taa'uun uumamuun chaarji ta'uu isaa waan hin argeef ammas dhufanii laaptooppii kiyya sonaaf dammaqsanii jedheenis nan yaade garuu mana koo laaptooppii dammaqsina jedhanii dhufanii waan biraa dammaqsanii yoo deeman jedheen yaada sodaa qabu waan hin yaadeef xisxinbisii tokko malee afaan koo qabadheen taa'e isa eenyu dammaqse eenyu raffisa dhugaa dubbachuuf hanga mootummaan laga abbayyaa hidhuuf hanga rakkatu boondii gurguruuttis haga biizii ta'u shamarran akka warra ani gidduu isaanii ruuqamee taa'een boca roksadee qabadhee sana afur osoo argate humna nurraa hafee sudaaniin addeessu maddisiisuu danda'a kan jedhu amantaa jedhuun qaba namni shamarran kana arge kiraa sassaabdummaan garaadhaan qofa osoo hin taane taa'aadhaanis jalqabameera jedhee mootummaan keenya haa du'u jedhee kakata kanuma
kan mata duren qabne tumura mera jalatam tuta furdof tuta kopi oromia 24 asusama matre matreen qabu jedutin akkawartan abdin qaba akuma matre sar gitanittiyu uguma asusam nikun matreen qabu asiro jedan achi rojedan mo as kanna majala debuuda hata uti garu asusama kana kesatti ergawon gurguddo heddu wanjratanif isarra akka hubanno argatan homa shakito kolleen qabu hange yonatti wanna dagge fachaturdanif gudda galatu masinin jecha kopi suf kinde sun kana sin walin ture gamachi sa shomin jedama kopi garabratin hanga walit debnutti tigari warrigun hey warrigun